Inshallah dhiifama naa gootu, adaba dhabuullee miti, namuu dadhabee jira. Inshallah warra saffii tokkoffaa fi lammaffaa jiru malee kun ogu takka ol naa kaatu yeroo fide. Inshallah saffii tokkoffaa fi lammaffaa ta'a, rakkoon qabu. Yoo ispoortii jettan ammoo isinis ka'a, inshallah, inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayyee, taa'uu dandeessan. Galatooma, jazakumullah, rabbi isin haa kabaju. Inshallah akka xiqqoo dammeeynu barbaadeeti. Sheekan keenya dhiifama naaf haa godhanii. Nama lamaan tokko ture jaan. Loqoda Harargee kana ni beeytanii isin? Inshallah waan hin beekne naaf himaa, isinii fassara, afaan Wallaggatti isinii jijjiira. Akkam jettan? Inshallah afaan keenya tokko taphaaf isiniin ja'a. Nama lamaa ture, tokko maqaan Ahmadii, tokko maqaan Muhammadi. Akkuma maqaan isaanii ibsuu, jarri kun lachuu Muslim. Ni beelawanii, waan nyaatan dhabanii. Waggaa garii nama qunnama. Gaafa amma duraa, waggaa 5 6 dura, Hawaasaa dhaqee mana hoteela Islaamaa anaa fi Munzirii fi Mu'aaz yoo xiqqaate daqiiqaa 30 deemne, Hawaasaa guutuu keessa barbaannee barbaannee dirqitti arganne jechuudha. Kanaaf waggaa garii nama qunnamaa jechuu barbaadeeti. Mana nyaataa Islaamaa barbaadanii dhaban. Osuma deemanii mataskaana tokko, beeta kiristaana tokko, achi keessaa foolii yookaan shurufkaa nyaataa dhagahan. Yeroo kana Ahmad Muhammadiin maal jee? Yoo nuti maqaan jijjiirranne jarri kun nyaata nuuf hin kannuu jee. Duba malli maali? Malli arrarraa eegalee an maqaan kiyya Goorgisii jee jechuudha. Eenyu kan akkana jedhu? Ahmadii akkana jaa jechuudha. Muhammad, ati hoo maqaan kee eenyu? Taaffasaa moo Kabbadaa moo Zallaqaadha, maqaan kee eenyu jennaan, lakkii, an nyaata nuuf kannanuu nuu kannuu baatanuu maqaan kiyya Muhammadii hin jijjiiradhu jee jechuudha. Nama Islaamummaa isaatiin boonu ture jechuudha. Yeroo kana hoggaa beeta kiristaana ol seenan, qeesichi ulaa dura taa'aa jira. Maal barbaaddan? Nyaata barbaadna. Ati eenyu maqaan kee jeen Ahmadiin. Jennaan an Goorgis jeen. An keessanii akka tasaa ta'ee manatti irraanfadhe malee masqala guddaa qaba jeen manarraa. An keessanii jeen. Muhammad, ati ayyee koon na bira taa'i jeen, yoo keenya taate koon na bira taa'i jeen, kiristaanni asiin taa'a. Ati hoo jeen Muhammadiin. Muhammad, an nyaata naaf kannitu naa kannuu baattu, laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah hin jijjiiruu jeen an amantii tiyya kanaa jecha. Yeroo kana qeesichi maal jee Muhammadiin? Muhammad, deem kushiinaa seenii nyaata barbaadde nyaadhu, kan barbaadde illee fudhadhuu deemi jeen. Goorgis kun an hoo jennaan, har'a kiristaanni soomana qabnaa kottaa jeen ati. Har'a kiristaanni soomana qabnaa honna bira taa'e. Goorgis keenya kun maqaas jijjiirrate, nyaata hoo argate? Hin arganne jechuudha. Kanaaf wanni lubbuu tiyyaa fi isinirraayis barbaadu, amantii teenya, amantii Islaamaatiin yeroo hunda boonuu qabnaan jedha. Akkam jettan? Boonuu jechuun nama tuffachuu jechuu miti. Karaa sirrii, karaa haqaa, karaa isa malee Rabbi biraan gahuun hin jirre, karaa san qabattee gammaduu jechuudha tola Rabbii kanatti. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Alhamdulillah, baga Rabbi Islaama nu godhe. Warra irra jiraatee irra du'ee irra kaafamu Rabbiin nu haa godhu. Guyyaa kaleessaa sheekni keenya Sheekh Sa'iid masjidatti hawaasni Muslimaa Wallagga jiraatu hawaasa Muslimaa kan Jimmaa fi Arsii fi Baale jiruu gadii miti ja'an. Anammoo jecha san maalin jee itti dabala beeytanii? Jecha sheekaa qeebalee irraa huni caalanii hin jaa bakka gariitti. Akkam jettan isin? Akkamit jettanii jettee yoo naan jettan, hadiisa Imaamul Bukaarii keessatti Asmaa bintu Umeysii nama jedhamuu ture. Asmaa bintu Umeysii tun haadha warraa Jaafar ibn Abi Xaalib jechuudha. Abbaa warraa yookaan jaarsa isiitii wajji biyya Habashaa Itoophiyaa dhuftee hijiraa baatee, hijirarraa bara torbaffaadhaa eegee ergamaan Rabbii lola Khaybar raawwatee galee booda Madiinatti deebite jechuudha. Guyyaa tokko akkuma isiin ziyaaraadhaaf Hafsaa bira dheeyxetti, Umar ibn Khaxxaab abbaan Hafsaadhaa mana dhufe jechuudha. Hafsaadhaan eenyutu mana si bira jira jee gaafate. Jennaan Asmaa bintu Umeysiitu na bira jira jetteen Hafsaan. Al Habashiyya, isii biyya Habashaa irraa dhufte san moo jeen? Ee jetteen. Al Bahriyya, isii bahara yaabbattee Habashaa dheeyxe san moo? Ee jeen. Ee jetteen isiin. Jennaan maal jeen Umar ibn Khaxxaab? Dhagayi jeen, yaa Asmaa, nutiitu ergamaa Rabbitti haqa qabaa isinirra jeen. Isin caalaa nutiitu ergamaa Rabbii biraa haqa qaba, nutiitu irra itti dhihaataa. Maaliif? Isin dura hijiraa baanee, isin sadarkaa hijiraa hin arganne, isin dura hijiraa baanee jeen. Yeroo kana Asmaa wanni kun itti dhagahame jechuudha. Aarte Asmaan. Maal jette? Wallaahi nyaata tokkollee hin nyaadhu, dhugaatii tokkollee hin dhugu, hangan ergamaa Rabbii bira dhaqee waan amma ati naan jette kana itti himuu jetteen Umariin jechuudha. Bar isin ergamaan Rabbii isin jidduu turee, kaana yuxcimu jaa'iakum, beelawaa keessan ergamaan Rabbii nyaachisaa turee, nama jallate immoo ergamaan Rabbii gorsaa turee, nuti ammoo biyya fagoo, biyya jibbamtuu, biyya san keessa turree, kana hunda kan taane, biyya teenya dhiifnee kan hijraa baane, kan rakkifamne, Rabbii fi Rasuulaaf jecha akkana rakkifamne. Kanaaf jecha amma ati jette kana ergamaa Rabbittin himuuf jiraadha jetteen jechuudha. Yeroo kana ergamaa Rabbii bira dhuftee, yaa ergamaa Rabbii, Umar ibnu Khaxxaab nutiitu ergamaa Rabbiitti haqa qabaa isinirra naan je'ee, akkam jettaa waan kana irratti jennaan, ati hoo maal jettee deebifteefii jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii nama lama kan wal himatu gara lachuu dhaggeeffata jechuudha. Walii galuu jirraami? Tokko qofa dhaggeeffatee murtiin kennu jechuudha. Ati maal jettee deebifteefii jennaan, anis akkin je'een, isin ergamaa Rabbiitiin wajjiin turtanii, rakkataa keessan ni nyaachisa, kan kararraa maqe ni gorsa, nuti immoo biyya fagoo san Rabbii fi Rasuulaaf jecha biyya san dheyne, isin ergamaa Rabbiitti haqa hin qabdanii nurran je'eeni jennaan, sirrii jette je'een ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wasallam. Umar ibnu Khaxxaabii fi hiriyoonni isaa sawaaba hijiraa tokkoo qabanii, isin ammoo sawaaba hijiraa lamaa qabdanii je'een ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wasallam. Biyya Habashaa dhufuudhaaf sawaaba kopha qabdanii, akkasuma Madiinatti hijiraa bahuuf sawaaba kopha qabdan jechuudha. Kanaaf muslimni Wallaggaa muslima Baalee fi muslima Jimmaatii fi muslima Arsii yoo caale malee irraa gadi hin ta'u jechuun barbaade jechuudha. Inshallah Rabbi isin haa cimsu. Hangi jiru kun hanga quality qabu jechuudha. Muslima jajjabaa, muslima ciccimaa, mazharri Islaamaa shari'aan irraa mul'atu, hijaabni irraa mul'atu, areenni irraa mul'atutu jira. Hedduu wanni kun nama gammachiisa. Rabbi irratti sabaata isiniif haa kennu. Shamarran keenya baga guyyaa kana gahanii baga eebbifaman eegan je'ee booda, dhaamsa tokko isaaniif dhaamuu barbaada. Iccitii dhiiraa tokko isaaniif baasuu barbaada. Naa fayyamtanii? Obboleeyyan keenya kan dhiiraa hedduu wajji haasawe, warra masters qaban, warra digirii fudhatan hedduu wajji haasawe. Hedduun isaanii maal jedhan beektanii? Dubartii barnoota barattee haadha manaa ta'uudhaaf hin qeeballuu, hin fuunuu jedhan jechuudha dubartii shamar dhiirri hedduun jechuudha. Jettan moo hin jenne obboleeyyan? Jettanii jirtan, hedduun keessanii dhoysitan malee jechuudha ammaan. Hedduun isaanii akkana jedhan. Maaliif jedhanii waan kana jee hoggaan laalu, hedduun isaanii dubartiin barnoota baratte nuuf hin ajajamtuu jedhanii amanan. Waan birootii miti bar, namni nama barate jibbeen beeku beeka. Namni barate haasawunummaanuu walitti siif qaceelaa bar. Nama hin baratin maal hojii haasoyta? Wanni hojii haasoytu hin jiru. Silaa waan bareedaa ture barnoota barachuun. Garuu ammoo hoggaanan waan tokko ajaje naaf hin ajajamtuu. Digirii qabdi, an digirii hin qabu, na tuffatti. Sodaa ja'uu qaba jechuudha. Waan kana isintu irraa haquu qabaan isin jechuu barbaada. Akka beektan, akka amantii Islaamaatti haati manaa abbaa manaatiif ajajamuun shari'aadha, diini jechuudha. Filannoo miti, beekaa. Jireenyuma keessatti illee yoo jireenyatti as deebine, jireenyi nama tokko kan hoogganuu jira, hawaasa jalatti hoogganamuu jira jechuudha. Isin hundi kantiibaa magaalaa Naqamteeti isin hundinuu? Miti. Kantiibaa magaalaa Naqamtee jira, isin ammoo jala bultu jechuudha. Itoophiyaan prime ministera tokko qabdi moo lama qabdi? Mana keessallee prime ministerri tokkumaa jira jechuudha bar karaa birootiin, obboleeyyan. Anillee yoo prime ministeran ta'a jette, kursiin tokkumaa jirta prime minister irra taa'u. Kanaaf abbaa manaa kabajaa isaa kennuufiin dirqama ta'a jechuudha. Eega barnoota irra qabaattanii, wanni guuttachuu qabdan guddaan abbaa manaatiif ajajamuun, ajaja abbaa manaa fudhachuun, abbaa manaa kabajuun shari'aa irraa akka ta'e qabxii tana fudhachuu qabdanii jaa. Kabiroo, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, dubartiin takka, idhaa sallati almar'atu khamsahaa, dubartiin takka salaata shanan isii yoo salaatte, wa saamat shahrahaa, ji'a ramadaanaa yoo nif soomante, wa axaa'at zawjahaa, abbaa warraa isii ajaja isaa yoo goote, wa ahsanat farjahaa, qaama isii haraam irraa yoo tiiyfatte, hulaa jannataa saddeettan tana keessaa tan barbaaddeen jannata seeni isiin ja'amaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amma isin san keessaa yoo xiqqaate sadi ni qabdan. Salaata salaatu jirtanii, soomana soomanu jirtanii, haraam irraa of tiisaa jirtan. Qabxiin afraffaa tan guuttachuu barbaachisu abbaa manaatiif ajajamuu. Kana guuttannaan ulaa jannataa saddeettaniin seentan jechuudha. Qophiidha obboleeyyan? Abbaa manaatiif ni ajajamtaniimi? Ni kabajjaniimi? Inshaallah bulchiinsa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, galanni keeti, nurratti arjoomtee nimaatan teeti, lakkooynen finnuu godhiitan teeti ammas. إن الحمد لله ألف ألف مرة، فصل وسلم على